kabajamtootaa fi daawwattoota YouTube chaanaalii Oromoo Power Tube baga nagaan gara chaanaala kanaatti nagaan dhuftanii isiniin jechuun barbaada. Guyyaa irraa kana Telegram keenya mobile storage keenya fi maallaqa keenya akka nu jalaa hin miine akkamitti akka ofirraa ittisuun danda'amu fi akkamitti ofirraa dhorkuun akka danda'amu kan barannu ta'a. Jalqaba irratti application Telegram mobile keenya irra qabaachuu qabna. Mobile keenya irratti install gochuudha qabna jechuudha. Sana booda Telegram keenya account isaa ni bananna. Account sana banannee xumuranii booda application Telegram keenya ni bananna jechuudha. Akka amma asirratti argitan kanatti networkiidhaan barbaadama jira. Mee amma chaanaalii tokko seenee haa ilaalu. An amma waadaa saba chaanaal kan jedhu kana banee nan ilaala. Akkuma argitan kana viidiyoon hedduun isaanii suuraawwan hedduun isaanii ofii isaatii of buusaa jiru jechuudha. Suuraawwan kunniin ofii isaatii akka hin buune akkamitti akka dhorkuun danda'amu fi maallaqni keenya akka hin dhumanne akkamiin akka gochuu dandeenyu kan isinitti agarsiisu ta'a. Gamanumaan gara barnootaatti haa deemnu. Uf duuba deemnaa jechuudha. Ufuba erga deebinee booda sararoota sadiin Telegram jettu biraan jirtu san isiisan tun'aa jechaadha. Itti aansuudhaan gara gadiitti gadi buune settings isa jedhamu kana tun'aa. Itti aansinee data and storage isa jedhamu kana ni tun'aa jechaadha. Itti aansinee when you think mobile data isi jedhamtu sana ni tunna. Gadi buunee files isa jedhamu sana off goona. Akkasuma videos isa jedhamu sanis off goona. Photos isa jedhamu sanas off goona. Gara gubbaatti ol ba'uudhaan out download media jedhu san off goona. Amma gara duubaatti deemnaa jechaadha. Ammas gadi buunee when connect on wifi isa jedhamu sana gadi tun'aa jechaadha. Sana booda akkuma duraan godhaa turre kana files isa jedhamu san cufnaa off goona. Videos isa jedhamus off goona. Photo isa jedhu sanas off goona. Gara gubbaatti ol ba'uudhaan out download media isa jedhuun off goonee gara duubaatti deebinaa jechaadha. Ammas gadi bu'uudhaan when roaming isa jedhamu sana ni tuqnaa jechaadha. Akkasuma photos isii jedhamtu sana off goona. Gara gubbaatti ba'uudhaan off goonee of duuba deebinaa jechaadha. Ammas of duuba deebina. Ammas ofuma duuba deebina. Amma mee suuraawwan ofii isaaniitii duraan ba'an sanniin mee haa ilaallu. Suuraawwan kunniin ofii isaaniitii kan of buusanidha. Akkuma argaa jirtan kana ofii isaaniitii of buusanidha jechaadha. Nuti amma garuu waan ofirra cufnee jirruuf mobaayilii keenya storage karaa salphaadhaan guutamuu hin danda'u. Akkasumas kaardiin karaa salphaadhaan nu harkaa dhufuu hin danda'u. Amma fakkeenyaaf kun akkanatti tuqaa buufachuu dandeenya jechaadha. Akkuma argitan kan ofii keenya heeyyama goonee buusna malee inni ofii isaatii buusuu hin danda'u. Kun akkuma argitan kana bu'ee jira. Akkanatti buufanna malee Telegramiin keenya ofii isaatii yoo nu buuse maallaqa nu jalaa fixuu danda'a. Rakkoo hamaa keessa nu galchuu danda'a jechaadha. Akkanatti ofii keenya yoo buufanne irra gaariidha. Tolee kabajamtootaa fi daawwattoota keenya amma of duubaa deemnu.
barnoonni keenya guyyaa har'aa kana fakkaataa barnoota biraatiin yeroo itti aanu hamma walitti deebinutti nagaan tura. YouTube channel kana like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Nagayaatti.